eeyyama keessan malee namni tokko yoo bilbila keessan bakka isin keessanii fuudhee waan adda addaa keessa galee waan adda addaa bilbila keessan keessatti iccitii garagaraadhaa isin dura ilaale WhatsApp irra galee akkasuma galarra galee suuraa adda addaadhaa isin dura ilaale akkasuma Messenger illee keessa galee waan adda addaadhaa yoo isin dura ilaale appilikeeshinii suuraa nama saniitii fi akkasuma waan namni sun bilbila keessan keessatti ilaalaa ture waliin suuraa isiniif kaasuu danda'uun isin barsiisa. Yoo inni Messenger ilaalaa ture Messenger maalii suuraa kaasa yoo inni galarii keessa galee suuraa adda addaadhaa ilaalaa ture galarri misaanii wajjin suuraa kaasaa jechuudha. Egaa daawwattoon kiyya waan kana akka namni baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kan laayik sheer gochuun afaan duraan hordofaa. Aappii kana gabbufachuudhaaf as Google Chrome keessan galtanii achi booda bakka sarchii irratti yeroo tokkoof kilikni gootu achi booda bakka sarchii irratti michuu joobis jettanii barreessitanii michuu joobis achi booda michuu joobis kachu jalarratti ni baasirratti yeroo tokkoof kilikni gootu ammallee asirratti michuu joobis .com hojii irratti yeroo tokkoof kilikni gootu ammallee haala kanas teessi fidaa tolota ikoon sarchii irratti yeroo tokkoof kilikni gootu bakka sarchii irratti qubeessaa na kaa barreessatti achi booda sarchii fuulduraa sanatti kilik gootu sarchii gootu achi booda haala kanaan suuraa kana saniif suuraa kanatti yeroo tokkoof kilikni gootu achi booda aappicha gabbufachuudhaaf yeroo lutaa gadiyeemtu warra deemtu marumaati achi booda dhumarratti kana madii maraan kan barraa yaappii as tuqaa buufadha akka jalatti daawulood keessatti daawulood taneetii aappii kana bilbila keessatti gabbufatanii hayya daawwattoon kiyya aappii gabbufatanii gargaltanii aappiin kana haala kanaan siniif banamaa wanni kana sanarratti kilik gootaniiti ooni gootu egaa haala kana wanni kana tuni ooni taate jechuudha booda namni tokko eeyyama keessa malee bilbila keessa fuudhee waan adda addaa keessa galee ilaaluudhaaf yaalii yoo godhe alaa turuma uummanni ilaalaa ture sanii waliin suuraa isiniif kaasaa jechuudha suuraa nama saniidha.